Nama naannomaa waan tan beekuun qabuun ture. Dhugaa dubbachuuf jechatu na hanqata. Gowwamni irra jechuudha miti. Mucaa kee to'achuu hin dandeessu jechuudha miti. Akkuma ati mucaa kees to'achuu hin dandeenye jechuudha. Armee ammas waan kana hin jalqabin. Nufi yaaddanii miirriin taane akka nutti dhaga'amu barbaaddu. Ilaa mee maaluu maaliif xiqqoo masheellee ol jaallachuuf yaaltan? Ilma ko. Maal? Dhiisi maaloo. Anaaf isatu ragaa isaaniif ta'a. Dhageessee si ba'a. Keessummoota keenya jalqaba irratti gammachuu misirroowwan lamaan kanaa irratti hirmaachuuf waan asitti argamtaniif isin galateeffachuun barbaada. Baga nagaan dhuftan. Har'a kan asitti argamneef beeliin sahanii fi taankussinaaniin gaa'ilaan walitti dhufidha. Ati nama jaallattu waliin jireenya haaraa jalqabuuf jetta. Anaaf immoo wanti hundi iddoodhuma jalqabetti dhuma. Mallattoo sana yommuu mallatteessitu anaaf immoo xalayaa yaaduu anaaf barreessita. Yeroo hunda yommuu na yaadattu dubartii tabba sanarraa si oolchite godhi na yaadadhu. Nagaatti si hima. Amma gooftaa koo yeroo tokko na eegi. Maaltu mamaa jira Sinaan? Deemuun qaba. Deemin Sinaan hin deemin Sinaan. Sinaan hin deemin. Ellerin gidiyor sesin Deemin. gidiyor nefesim ama Hoggana Hoggana Hakan karaa gadhiisa. Gidiyor yarınım gidiyor evvelim yaşamım sebebim gidiyor ama hepsinden önce sen gidiyorsun.